Asiin dhufee isaan nagayetti jedheeni asiin as bane beeki. Kana caalaa deemte amma baalageen. Sii galee? Amma takka takkaan warra achi keessatti na hamattuuf maqaa kiyya kaaftee haga warri isaa dhiifama nu gaafatutti min maalannoo warri isaa dhiifama nu gaafatun an abbaan kiyya nan erga. Warra isaatu arrabse maa situ warratu arrabse deeni gabbaye. Mukatti Kumeessu. cabsita akkasiisanii. Kumeessoo, yaada qabda as keessatti, yaada kee. Ati mee Hayaati, yaada nama namarra illee fudhadhu, bas asumatti haasoo jirtaati. No, dubbadha akka ofii mo'itii qabatanii taraa keessanii dubbadha. Gasu jirraa bar, miti miti cagarisu jirraa bar kiyaar. Okay, dubbadhu, ishii yaada qabdu dubbadhu, normal, no bro. Salaamu alaikum. Alaikum salaam, King Kamal. Kamaal sa Irra kumeessoo dawwalamaa. hin dubbattu. Kumeessoo hin dubbatta, mogaa si darbaas keessa. Oromoo jandaan mucaa kanaa dhumatee jira, akka nam tokkoo kiisee jira, Oromoo irraa fixateera. Kaleessa illee gaafa waa haasawu mucaan kun nama attaa godheetiin inni irraa dubbatee jira. Namoonni inni irraa dubbate uf beekan malee Arsii guutuu waan jenne kee Arsii galee. Amma immoo kiyaar waan kana fixatee bakka jedhetti haga yoomi ajandaan isaa haasa'ama yaa jamaa? Maal jechuudha? Mataa Arsiitiin kiisuu qabaa mucaan kun? Kanaaf yeroo hunda ajandaa godhatanii nam tokko cabsuudhaaf ka deeman kun sirrii miti haqiiqatti. Kallattii hedduun yookiin gara haadha warraa isaatiin itti dhufan yookiin gara naan itti dhufan, maal jechuu yaa jamaa? Namni kun nama Oromoof, kiyaar ijoollee xiqqarraa ka'ee nama Oromoof iyyaa ture wallaahi. Xiqqarraa kiyaar zamana kunno Suudii jirurraa Oromoo tanaaf iyyaa ture. Oolmaa inni kaleessa uummata Oromootiif oole kun dagatamee ajandaa guyyaa takka inni namoota muraasa irra haasa'e akkas waggaa tokko guutuu haasa'uun maaf barbaachise? Kanaaf ani akka kiyyatti kiyaar waan jedhe fixatee jira, dhiifamallee gaafatee jira. Wanni kana ajandaa godhanii haasa'aniif wayii waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf kiyaar, atillee waan kana ajandaa kana jaraa hafi, jireenya kan kee uffadhu obboleessoo, jabaataa waan jirtuuf ajandaa si godhatan. Situ jabaataa jira. Adada ati jabaataa deemtuun namni ajandaa si godhataa deema, sii galee. Bakka kalee yookiin kana dura irratti si argan sanii waan si dhabaniif, jijjiirama ati irra jirtu kana waan jibbaa qabaniif waan akkasii godhan waan ta'eef ajandaa kana jalaa hafi siin jedha. Akkasii hundi keessan yaada kennadha. Qadaadaa gaallaa itti Habashaan immoo si jala dhufte, waan itti jirru hin beektu harka. Yaara, ati bar qabsaa akka Oromootti bakka buute sagalee namaa ta'aa jirta dhugaa. Kanaaf dhiisi, waan ijoollee kana dhiisiti, akka namni guddaan keessaan sii dawwalee waan akkanaatii jedhanii waan akkanarraa dhaabbadde yoo siin Qoy jedhan. Qoy afachu jara cabuu takka jira, qoy jaarsota takkatu wal gayaa beeyta. Sii galee. Kino kino intala bira as keessa jirti, kino Amiraa Queen, sii galee. Maaltu akka ta'e beekta? Wal geettet arsooma kana social media gubbarratti hoogganuu feeti beekta. Wal geettee jecha. Okay? Ummata hagas baalageen arguan. Eh? Namni akkamitti maatii namaatitti dawwala akkana nuun jedhani. Waa'ee siyaasaatii fi waa'ee fidatan garagara. Ati nama siyaasaati. Waa'ee ajandaati waliin ilaallatu. Yeroo ajandaan si ilaallatatu gadi baatee dubbatta. Har'a ijoollee mulii waan xiqqoodha tuni. Wanni Arsiin ittiin maqaa kee gad deebisuu barbaaddu, osoo Arsii bakka guutee har'allee ija duratti namni guddaan duraanii si beeka, bakka ati jirtu, bakka ati dhuftee si beekanii, har'a eessa jirta, nama tokko tokko bichaadha har'a yeroo kanatti jechuudha namni sagalee Oromoof ta'u. No, Saano, maal sitti fakkaate Saano? Ajandaas ta'ee waan fe'es yoo ta'e gara gaafa gara maatiitiin gaafa sitti dhufu በጣም ነው የሚያናድድህ። ግን ቤታም gara maatiitiin በ family የሚመጣብህን ነገር በጣም ነው የሚያናድድህ። By the way, like amma mucaan kun gabbayee arrabse ka jedhe maatii isaatii miti. Abbeeraan isaa isa hojii TikTokiin fayyadamu. Abbeeraan isaa gabbayee Arsii tuqi, gosa kana tuqi, ganda maali, ajandaa kana dubbadhu hin jenneen. Ajandama kana abbeeraa biraan ga'uun ምን አስፈለገ? መደወሉ ምን አስፈለገ? Hajaa biraatti qaban immoo Kanuma kana himuu malee kan maaliif nama arsu. barbaachisame? Mee wanna barbaachiseef natti hima. ይሄ ሶሻል ሚዲያ ነገር ነው። ሶሻል ሚዲያ ላይ ማለቅ የሚችል ነገር ነው። Waanuma asirra dhaabatuu danda'ullee dhaabbateellee እና አቤራ bira ምን አስደረሰ ነው። አሁን እኮ በጣም የሚያናድድ ነገር yeroo kaan gara haadha manaatii itti dhufa, yeroo kaan maatiin itti dhufa, like waan biraatiif si barbaadu jiran ati ofumaa eeggannoo godhiyyuu hin Of course, dhimma biraa bar dhimma dhuunfaa narraa qaba. Dhimma biraa, dhimma dhuunfaa sirraa qabanii ati ufumaa eeggadhu akka nama tokkootitti እንደው አቡካቶ ያስፈልጋል አባ hin amanin nama ilmi namaan amanamu እንዴ ati diina Amaaraa fi Tigree ምናምን ብቻ ofirraa hin eegin, Oromoo tana ofirraa eega bibi maa Oromoo Oromoo ajjeesaa yoom Keessattuu Arsima ofirraa eeguu qabdu. Nama maqaa Arsii dheetee Xarii ofirraa eegi. እንዴ isin garuu dubbii dhumatte lafaa kaasanii akka isaan dawwalan haadha teenya gargaaruu dubbii keenya fixachuu, okay, kana sirritti quba qabaadha isiniin jechuu barbaade. Thank you, galatooma. Asiin dawwalaa jiranii.